Yuniversitiin Wallaggaa mana barumsaa muuziqaa maqaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaa moggaas torban darbe eebbisiisee banuu beeksise. Itti gaafatamaan Instituutii Qorannoo Afaaniif Gaazixeessummaa Dr. Tashaalee Tafarraa manni barumsaa kun seenaa Hacaaluu Hundeessaa yaadachuuf akkasumas akka dhaloonni ammaaf dhufu aadaaf seenaa ofii itti baratuuf gargaara jedhan. Abbaan gadaa godina Wallaggaa Bahaa Asfaw Kabbadaa gama isaaniin Hacaaluun waan uummata biratti hin dagatamneef manni barumsaa maqaa isaan moggaafame banamuun kanama gammachiisuu jechuun dubbatan Naakoor Malkaatu gabaase. Itti gaafatamaan Instituutii Qorannoo Qooqilee yookaan Afaanii fi Gaazixeessummaa Yuuniversitii Wallaggaa Dr. Tashaalee Tafarraa maqaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaan mana barumsaa muuziqaa banuuf waan yuuniversiitii isaanii onnachiise akkasitti ibsu. Yuuniversitii Wallaggaa kanaan dura waan guddaa hojjeteera aartii Oromoo kana guddisuu irratti. Kana sadarkaa kanarra geenyee amma maaliif kanaa olitti yaadamu kan jedhamu gumaacha muummeen kun uummata Oromoof kennu irraatiin kan ka'e mootichi kunis immoo maqaa kanaatiin osoo argatee maal ta'a kan jedhu yuuniversitiin siyaasa kana nuu dhiyeesse. Kun hundisaa qophaa'e meeshaan hundi guutuudha. Manni solmos gara guuttachuutti jirra humna namaa qofaadha. Kanatti maqaa isaatti kan nuti gootni kun aartii biyyattiif keessumaa bahee ta'an uummata Oromoo keessumaa muuziqaa pilaariin kana baay'ee itti ama'ee baay'ee itti dhiphatee baay'ee itti rakkatee baay'ee hundasaa asiin ga'eera. Kanaaf yaadannoo isaaf kan jedhu mana barumsaa kanatti maqaa isaatiin moggaasuuf dirqamnee. Manni barumsaa muuziqaa kun maal hojjeta? Gara fuulduraatti maal hojjechuuf kaayyeeffate? Amma kaayyeensa isa guddaan manni barumsaa kun kan hundeeffame muuziqaa uummata Oromoo gara guddinaatti ceesuuf gara dagaaginaatti ceesuuf uummatni kun kanaan dura muuziqaa akkuma booda hafaatti yookaan immoo aadaa booda hafaatti fayyadama ture. Badaama amma kanaa kan sirni itti laatu ture. Akshali itti fayyadamaa ture. Iddoon laatu yeroo jedhu saayintifik hin goone. Kanaaf mana barumsaa kana qabate kaayyoonsaa manuma barumsaa sana bifuma qindaaf qixaa ta'eetiin filabasii mataasaa qabatee kaalkilamii mataasaa qabatee harmoonaayizii isa jedhee mootummaan baasu kana hundasaa of keessatti qabatee of keessatti immoo pirogiraamota baay'ee qabataata. Seenaa kan Hacaaluu wajjin wal qabate gochoota Hacaaluun uummata kanaaf keessumaa aartii muuziqaa kana guddisuuf kan inni olaanaa qabate gama siyaasaatiin muuziqaatiin kan inni taphate gama dinagdeetiin kan inni taphate muuziqaatiin waan hundumti akka arkaayiviitti goone illee kansaa yerootti nuti ittiin yaadachuu dandeenye yerootti kan nuti ittiin isa kaasuu dandeenyu kan qabullee of keessaa inni qaba. Weellistootni Oromoo kan lubbuun jiran kan lubbuudhaan hin jirre waa'ee uummata Oromoo waa'ee biyya kanaa irraa weellisaa turan jiru tarii kana biratti waa'een isaanii akka baratamu muuziqaan isaanii akka qoratamu gochuudhaaf wanti yaadatame yoo jiraate. Yooma boordii sanarraa argitetti yoo ta'ee nuti weellistoonni Oromoo warri gumaacha aartii muuziqaa Oromoof gumaachanii jiru irra keessa amma ta'e isaan qofaas miti. Hundumti isaanii anii biraatii qabee gama lamaatiin artist qofaa warra ta'anii fi akademishiyaans warra ta'anillee mataasaa keessatti hammachiisuuf yaalleera. Kan Oromoo qofaallee miti international warri ta'anii warri beekamaniidha akka Moodaart waan hundumti isaaniillee achirra jira. Kanaaf gabaabaabaatti warri hafanillee maal tureen kan isaan gumaachanii aadaa uummata Oromoof gama muuziqaatiin seenaa walitti qabsiisanii duudhaa walitti qabsiisanii kunillee bifa ittiin tuqamu hin jira. Inni qabatameera akka yaadaatti. Kan biraa manneen barnootaa ammoo maqaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaatiin hundeeffaman fakkeenyaaf. Yuuniversitii Amboo keessattis sochiin akkasii jira. Yuuniversitiiwwan kanneen biroo keessattis sochiin akkasii jiraati. Dhaabbilee barnoota olaanoo hojii kana hojjetaa jiran wajjin walitti qindaa'uudhaan waan bu'aa qabu tokko waan gaarii tokko wajjiniin hojjechuudhaaf wanti yaadame yookaan saganteeffames yoo jiraate. Gama yuuniversitoonni biraa jettee Jimmaa yuuniversitiin Alii Birraatiin mana barumsaa muuziqaa hundeesseera. Warreen as Wallaggaa yuuniversitii keessatti nuti gadi suuqne kunis warri Amboof yoo kana yaada kana qabatan yookaan immoo iddoo biraa yuuniversitoonni biraas yoo waanne godhatan walitti dhufnee korfoofnee immoo kanaa olitti mana barumsaa irraa ol dabarree Instituutii Kooleejii yookaan immoo yuuniversitii illee gochuu dandeenya baay'ee kan akkasitti yaadameera gaha. Amma manni barnootaa akkasii hundaa'u kun dhalootaaf faayidaa maalii kenna? Akka faayidaan sun argamuuf ammoo meeshaalee bu'uuraa barbaachisoo muuziqaatiif waan sana baasanii mul'isuu danda'aniin maal fakkaata? Hangam guutee hojjetaa jira? Gaaffii gaariidha kun. Wantumti nuti yaadne suni
alonni amma jiruu fi alonni gara fuulduraatti jiru mana barumsaa kanarraa waan guddaa baratamee waan abdannuuf kan nuti ta'e mana barumsaa foormaal ta'e yookaan immoo idilee ta'e yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti dhaabateera. Yuunivarsiitii Wallaggaa immoo meeshaalee bu'uura ta'ani kan itti yaadamnee olitti guuteera. Aadaa isa jennu kana kaasee hamma ammayyaatti qabna Wallaggaa yuunivarsiitii anumti dhuunfa kan kaasellee irra guddaatti kana karaa kanaa yuunivarsiitii Wallaggaa bulchoonni isaanii galateeffamuu qabu. Keessumaa pirezidaantii ammayyaa waan kana baay'ee konsernii mataa ta'ee ofiisaa baay'ee inisheetiivii kana raawwachiisuusaatti warri duraallee waan guddaa bu'uura lafa kaa'aniiru. Kanaaf meeshaatiin aloonni ittiin akka aadaa isaatti yaadatu, akka seenaa isaatti guddifatu, akka duudhaa isaatti jajjabeeffatu meeshaaleen kana gargaaran hundumti isaanii jiru. Weelluun Haacaaluu hundumti isaa kan inni jajjabeessus kana. Abbaan Gadaa Godina Wallaggaa Bahaa Abbaa Gadaa Asfaaw Kabbadaa gabeessaaniin manni barumsaa muuziqaa Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti argamu maqaa weellisaa Haacaaluu Hundeessaa moggaafamuu isaan miira itti dhagaan raadiyoo sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Achumaanis faayidaa manni barumsaa kun banamuun isaa ni qabaata jedhan irrattillee waan jedhan qabu. Gootichi artistii Haacaaluu Hundeessaa biyya keenya kana keessatti qofa osoo hin ta'in addunyaa irratti illee kan beekame yoomiyyuu kan laphee uummata keenyaa keessumaa qeerroo dargaggoota keessa kan hin raanfanne yeroo ta'u waa'ee Oromooti waa'ee saba isaa hundumaa kan ilaallee yeroo laphee isaarraa kan maddeen kan hojii bu'aa buusee darbe hin dagatamu seenaan isaa hin dagatamu namni iyyuu miira haala haala adda addaa keessa jira du'a isaatiif iyyuu amma Waaqayyoo gaafa dhugaa isaa bakkee nuu baasutti amma immoo manni barumsaa Wallaggaa Yuunivarsiitiin kan naannoo keenya kanatti mana gooticha kanaa yeroo ijaaree jedhu eeggadda uummanni magaalaa Laqabdeetiif naannoo ishee itti ba'ee baay'ee gammadee Haacaaluun illee yoo du'e illee kanneen Haacaaluu fakkaatan akka isaanii gara fuulduraatti biyya isaaniitii fi haala gaariitiin immoo ashaaraan buusee darbe sana hundumtuu fiixaan akka baasuu fi kanneen Haacaaluu fakkaatan immoo baay'inaan akka isaanii naannoo keenyatti nu oomishamaniidhuma jiruu isaanii fiixaan nu baasan manni barumsaa Yuunivarsiitii Wallaggaa kana yaadatanii mana barumsaa kana meeshaanuma ijoolleen kun ittiin shaakalanii immoo artistiin tokko kan barbaachisu muuziqaan tokko kan barbaachisu mi'a isaa guutee fi mana barumsaa kana yeroo ni ijaaree jedhu Dooktar Asaniinis immoo namni uummanni naannoos baay'ee galata gashanneerra. Manni barumsaa kun torban darbe gaafa jimaataa bakka abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa itti gaafatamtootni hojii mootummaa artistootni fi keessummootni affeeramanitti Yuunivarsiitii Wallaggaa mooraa guddicha magaalaa Naqamtee keessatti argamutti eebbifamee banamuusaa yuunivarsiitichi beeksisee jira. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa.